Guyyaa 2 naman dhiifti jee. Guyyaa 2 suma dhagamti jee. Haya of. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد. أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، يقول الله عز وجل ربك جو وإن تعجب يا محمد يو أجائب دي سخجب سيسو كفاروتا خنا يو أجائب دتات انفعال في القلب عما خفي سببه جان. أجائب يجون كني قلبي خيست في اللقين تكسدفو جاني وان سبب سيتي جندا كم نتكا ما للرعب سبب نتنين بيت أجائب ومات أجائب جاني انفعال في القلب عما خفي سببه. وإن تعجب يو أجائب دي مالو ما فكنا ديدن سيته مالو ما فكنا كجيب سيده سبب نمالي فيمي إن بيكم وان دينيف. وإن تعجب يو أجائب دي يا محمدو سخجيب سيسو كفارا خنا يو أمن كاخته أجائبا أجتها دبين برمغو أجائب مدمتي هبو هبو هبكا ربي غيني بران تاتي دوما دبي تاكا دوما غنا لما كرافوني سديمي واسدين نابيخا كرافوني دوما دبي دوما غنا نمي سدين سني مما بدا سودا ها ما جتا دبي عجائبا اي دمت عجائبا اما سني يا عجائبا ان دمت دبي اچ ما دمت وانت كوكوتي امتي عجائب دي عجائبا او ايه تن مرابوت دم دبي جاني akkas wal goote wanni sun ajaa'ibaa jedha. Wal lolee wal fixees. Wal fixee wanti ajaa'iba wanti wal fixee ajaa'iba gaa meetta. Ajaa'iba dhumte dhuma dubbiiti. Haadhuma gannaa. Idaarii ittisaasi gidee bishingaa mura. Qara foonii. Qara foonii. Arraba re'ee takka arraba loonii. Eeyite deemte. Badhaasni isin kan nu oomu sun isin himuudha haa ta'u. Badhaasni oomu sun isin himuu nu badhaasa. وإن تعجب وإن تعجب يا محمد يو أجائب دي سخجب سيسو كفاروتا خنا الرايو أمن كاخته فعجب ما لأجائب يجون أما انفعال في القلب عما خفي سببه. وإن تعجب يا أمن كافته فعجب قولهم. وإن تعجب يا تعجب دي يجون أما لا أفان رمو تعجبوا أفان رباتيو عجائب أفان كنيتو تعجب ها عما خفي سببه. أما تعجبوا في عجائب أفان ما تقول تقول عربي لا تقول رومو ماله أكسي عجائبني فين دي ما هاستعجبني فين دي ما يودي نمي تقول دبين تندبين فكاتو هاسي عجائبني فين دي ما هاستعجبني فين دي ما جتي برغريت أقوب مناتي ولوت أكبيت ستعجب دون سكور بعد تعجبوني هاسي أجائبني فين دي ما هاسي تعجبني فين دي ما مليت ما الجد فين قلت له أكيسان التبيه خنت ما نكنا من قرين التبيه خطي أجائب وجا وان كيسي جلالات أجائب تجلالات أجائب تنتعجبين جانسون مو تخيسة غرتنا جلالة وسنتي تدين كسيبتشو تقداها. Akkamiin inni kas ta'ee kas tahe jedhanii tan taajjaban sun taajjabbii jedhan akka namaatti. Garuu tokkuma akka keenyatti wayin ta'ajabu maqdu. Wayin ta'ajab yoo waa taajjabde jechuma. Wayin ta'ajab jarri kuffaaraa kun maa quraana kijibsiise jettee yoo taajjabde. فعجب قولهم جتش ثاني ما تاجمني جتش ثاني توني أجايب قبوجي خاكم جان أئذا كنا ترابا سيوقبية تاني أئنا لفي خلق جديد قاسي ما هريد دي بناهي دبي جانتناتو تاجب قبجيبو دبي ثاني تاني أجايب دوجيني با أمة مخانا خانين دينكت دبا مرة إسان فدي دبا مرة نفدي خنو دي بسو دندیا خانين بيني أمة نماني الرفسي خاسي kan hirribaa fi du'aa obboleeyyanii hin beeyne akkuma nu raffisee nu kaase kanatti akhiraas nu kaasuu danda'a ka gadi laalle dachii irraa meera baasuu kiyya ka harkan akkuma meera lafaa baasen nu baasaa kan hin beeyne samii rooba buusuu kiyya ka harkan uumaa gurguddoo akka dachii samii kana kanii rabbumaa uumee ka beekan eenyu uumee jettee nu rabbumaa uumee siin ja'anii akkasii wajji nu kaasuun dandahuu isaanii tana meen ajaa'ibduu ooma ajaa'iban takkaa ukaayu ajaba dhuguma wallahi ummanni akka ummanni rabbi eeguu rabbiin samii rooba buuse dachii meera baase akkuma meerri baheen nu baasaa silaa namni kanarraa gallaa rafee ka'ee akkumaan rafee ka'etti akhiraa na kaasaa namni kanarraa gallaa uumaa gurguddoo tana laala ka gurguddoo tana uume akhiraa na deebisuu waan dadhabu gallaala kasii mire eendichi samii uumeettee yoo gaafatte maan siin jaa namni kun allaha uume siin jaa آخرات بر ایگا دوتے نا خوابم تاو سنجان ایگا دونے بیے تانری سوان کانو سنجائی جی دبی سن عجائب یہ چورم او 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 وإن تعجب يو عجائب دي جچسا وإن تعجب جچو يو عجائب دي خجب سيسو ثاني خن فعجب قولهم أي جچساني فان عجائب دومه أئذا كنا ترابا سيوقبيه تاني أئنا لفي خلق جديد وما هارد دي بناهي خجان سن عجائب دو أولئك جرسنا الذين كفروا بربهم ور ربي ثاني تكافر وأولئك الأغلال في أعناقهم أمة سن شخال مرمى ثاني غيث التاتو دقويا قيامة وأولئك أمة سن الأغلال شخال تاتو في أعناقهم مرمى ثاني غيث وأولئك أصحاب النار ساور الريب هم فيها خالدون خيس وارني الرمبان نجنا ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. ويستعجلونك بالسيئة عذاب سر جرجر فتنيه يا محمد قبل الحسنة يجون تلتو جرجر فتشون درت عذاب ما سر ترشي فتنجي عذاب نوصدا شفتسون أما ما في النجا جانجيبو إيه وصوت لهم برباني هم تو بربادني أجايب ميجي وقد خلت على دبرتين من قبل مسان درتي المثلات قطعني أمتك كيساني أمني أكساني خنخ قطعة مي دبره إسان القطعة ترسيبة تنجيني أبو أمني سنفكاتو فكاتو ونك كيساني خن ورك كيساني تيمدر النبيوت أنفال مخوني ورهلا كميد أمي أدبن قوتني جيني إجابر خنق دلالتن وقد خلت على دبرتين من قبل مسان درتي المثلات قطعني أمتك إساني جنة أمتك إسان كنا جج مثالي هلاكا دبر ججون قطعني أمتك إساني جنة قطعني أمة مثلي إساني خيسان فكا كفر ما خيسان وإن ربك ربينك لذو مغفرة للناس لذو مغفرة صاحب أرارمات لذو مغفرة صاحب أرارمات للناس أمتها صاحب أرارمات ربي إني أرارما في على ظلمهم شرك مساني تنرت ربي أرارما في الظلم ما إنسان كبني خنا وجنو ربي برني أرارما في وإن ربك لشديد العقاب ربك جبا قطعتات نمك على لساني وديف وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم كني قيل هو منسوخ جامه. Shirkii wajji Rabbiin akkamiin namaan araaramu? Inna Allaha laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru maa duuna dhaalika an nassakhe mansuukh ja'ame. Waqiila tafsiiruhaa, tafsiirri isii wa inna rabbaka laduu maghfiratin linnaasi jechuun haythu lam yucaajilhum bilcuquubaa jechuu fedhe jedha. Hogguu qixaaxaan itti hin jarjarin Rabbiin saahiba araaramaati, addunyaarra qilleensuma addunyaa kanarra isaan tursiisuun kunuu dhiifama isaanii godheeti, silaa fagoo isaan mulluuq godhe jechuudha. Laduu maghfiratin saahiba dhiifamaati. Haythu lam yucaajilhum bil'uquuba. Hogguu qixaaxaan itti hin jarjarin Rabbiin bar isaanii araarame jechuudha. Dhiifama isaanii godheeti. Akhiratti himi duniyaan rabbaana. وإن ربك ربين كي لشديد العقاب جبا قطاطاتي. Hayyee. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. Akkana jee. ويقول الذين كفروا warri kafre ni jedhan. لولا أنزل عليه محمد irra maan buufamne jedhan. آية mu'jizaan takka maan buune. من ربه rabbii isaarraa mallattoon takka maa irratti hin buufamne jedhan. إنما أنت ati kan taate bar yaa Muhammadow منذر diinniinaadha taate. ولكل قوم jechuun kulli ummata dabreetiifuu هاد jechuun qaceelchaatu jira. Takkaahuu yaamaatu jira. داع يدعوهم إلى الهدى. Yaamaa gara qaceelloo isaan yaamuu jira. Kulli ummata duriitiifuu nabiyyoonni dabre jechuma bar. ويقول الذين كفروا warri kafre ni ja'anii bar. لولا أنزل عليه محمد irra maan buufamne. آية mu'jizaan takka من ربه rabbii isaarraa. Ta akka ulee nabi Muusaa ta mul'attu san. Ta akka hashaa nabi Saalih ta mul'attu san. Maan finni jedhan. قال تعالى duba Rabbiin akka jee. إنما أنت ati bar yaa Muhammadow. منذر diinniinaadha. إنما أنت ati bar kani taate منذر diinniinaa diinniina addeessu taate. Ati ergaadha malee wayii mu'jizaa harkaa qabdaahi. Harkaan qabdu atittuma himi usii jee. ولكل قوم هاد. ولكل قوم cufa ummataatiifuu ni jira. هاد yaamaa isaan yaamuu jira gara iimaanaati. Namoo yaamaa ni qaban jeen akkuma kan keetii kana yogguu nabiyyoonni yaamanii yaamanii jalaa didan halaakumaatti dhufa kaayi. Ati numa yaamuu malee waan isaan gaafatan hunda niin fideetteen cinqatin jeen. Mu'jizaa fidi gujee jedhanis kunoo fide. Haa quraana kana jijjiire yoo jedhanis haa jijjiire. Akkana duramaa kaatta jeen. Itti himuun itti himu. Abbaan fedhanii amanaa kan fedhanii kafra. Kulli ummata duriifuu nabiyyoota هاد yaamaa jira. Eega yaamaa jalaa didan mulliqii dhufe. Atilleen akkasuma isaan eeggata jiin jechuudha. Duuba hoo. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. الله رب العالمين يعلم ni beeka ما تحمل waan garatti dabarfattu beeka. كل أنثى cuftummaan dhaltuutu waan garatti dabarfattu beeka. وما تغيض الأرحام waan gadaamee isaan irriftuus ni beeka. وما تزداد waan gadaamee isaan idaattuus ni beeka. وكل شيء waa cuftinuu عنده rabbi biratti بمقدار jechuun qaddaraa wajji jirti. Murtee khayrii sharrii wajji jirti. Ta fedhe Rabbiin xiqqeenya duutti murteessa. Ta fedhe immoo umrii dheeraachuu murteessaafi. الله يعلم Rabbiin ni beekaa bar jabeenya isaati. ما تحمل كل أنثى waan cufti dhaltuu gara dabarfatte beeka. Waan halkan edaa garaa dhaltuutti dabre hunda beeka. Waan guyyaa har'aa garaa dhaltuutti dabartu hunda beeka. وما تغيض الأرحام dhaltuu hunda gaa dhaltuu namaa dhaltuu loonii ta bineensaa kulli dhaltuu jechuudha. Kulliin dhaltuu waan gara dabarfatte ni beeka. Hayye وما تغيض الأرحام waan gadaamee isaan irriftu beeka. Muddaa qaaxaroo garatti hin deemtu sun irraa waan irriftu beeka jechuudha. Amma silaa dhalaan garatti hin deemtu san irraa waan gaxirratee achi dura dhalatu beeka. Wamaa tazdaaduu waan ida'atuus ni beeka. Muddaa dhalaa bira achi dabree akkasi fassarame. Takkaahuu ya'lamu ni beeka. Maa tahmilu kullu unsaa waan cufti dhaltuu gara dabarfattu beeka. Waan gara fuutu. Wamaa taghiidu larhaamu waan gadaameeysaan hirriftu ni beeka. Dhiigni irraa yaa'uudhaanii jedhan. Eega gara dabarfatte booda dhalaan Ghaalibiin dhiigni irraan dhufu dhiigni heeydii. Dhiigni heeydii karaa nafaqaa mucaat deema. Gaafa immoo dhiigni heeydii irraa yaa'e mucaan irrachuutti dhufa jedhan. Isii garaa qabdu dhiigni yoo irraa yaa'e irrina mucaati. Nafaqaa mucaatiitu irrate. Qaamni mucaalleen akkasuma irrata. Irrin akkasi gadaameessaan dhiiga yaaftee irriftu sunillee niin beeka jechu. Wamaa tazdaaduu waan ida'atees niin beeka. Ta dhiigni irraan bu'inii eega gara fuute akkasuma mucaan faayid akkasuma guddatee dhala gahee dhalatees niin beeka. Ajaa Rabbiillah. Isin way beeytanii amma? Hin beeynu haa ilmi namaa maal beeka? Inni sun hunda beeka mana hundatti adda addaan takka takka jechu. Takkaa'uu maa taghiidul arhaamuun waan shafa saqa waan salleeysa tahee dhalate ni beeka jechu. Waan gadaameeysaan darbite ta salleeysa dhalatte beeka. Wamaa tazdaadu ta ida'amtee guutamtees ni beeka jechu. Takkaa'uu maa taghiidul arhaamu ta baatii jaha dhalattu fa baana. Aqalliin muddaa dhalaa baatii jaha. Hammi namni itti dhalatu baatii jaha dhalata. Baatii jahaa oli wuliinuma dhalata. Baatii jaatta dhalattu ni jiraatti je. Saddeetitta dhalattu ta baatii saddeeti hedduun jiraattu jaal. Qilleensa biyya gariitti yoo taate malee. Qilleensa biyya gariitti ni jiraatti immoo jaal. Ati aqalliin muddaa dhalaa baatii jaha. Aksarrisii immoo irra hedduunsi wamaa tasdaadu jee. Ta ida'attuus naaf beeka jeemi ta muddaa dhalaatii ol baatii 9 ol dabartu niin beeka jechuu isaati. Baatiin 9 ammoo gaalib gaalib amma namni itti dhalu jaa. Aqalliin baatii jaha gaalibiin baatii sagali irra maali ta naadiriin ammas achi ni dabarti. Amata itti dhalattu jira baatii 12 fa'a. Sun tuulaa dhaga. Warri amata dhadhalu hedduudha. Ta amata lamaa, ta amata sadii, ta amata afurii ni jirti. Nama amata afur garaa turee garaa taa'ee kan dhalatee jira. Haram jedhanii ka sanada keessa jiru tokko haram amata afur garaa turee jira garaa haadhaa. Haram wanni jedhanii dullacha jechuudha. Yogguu dhalate amata afur garaa turee dhalateemi. Aboo kun gara dulloomee dhalate kaa dullacha akkuma jedhaniitti haram baasaniif. Aalima gudda gaamma eegasi. Gaari amata afur warri taa'ee dhalatee kitaaba keessa hedduu hima. Amata 12 taa'ee dhalate hoo warra amata 12 garaa ture. Sun hima. Ni jira jedhanii amma 12 guutuu garaa taa'e. Haati numa deemtiin. Numa deemtiin ba'aa mudhii kuttee. Haakima hunda oguu dheeyte ilmoon ka addeella jirti dhalachuuf deemti ma dura hin geenyuma jedhanii. Numa deemtiin ama 12 deemteeni firditti ama kudha lammeessaa keessa dhalte laal kan ilkeen isaa achi bichiin caqii kan. Ilkeen isaa guutamtee jirtu kan. Kana dhalte yaa ajaa'iba rabbiiti gaa homaa tasdaaduu sunii bar. Waani ida'attus Rabbiin ni beeka, muddaa dhalaa bira achi kuttee waan keessa turuus niin beeka ja'a bar Rabbiin. Wakullu shay waa cuftinuu cindahu Rabbi bira jira bimiqdaarin qaddaraa wajji jira. Caalimul ghaybii Rabbiin caalimul ghaybi beekaa waan halaalaati Rabbiin washahaadati beekaa waan dhihooti waan dhihoo fi halaalaa hunda beeka. Al-Kabiiru, guddaadha Rabbiin, Al-Mutacaali ol tahaadha. Caalimu al-ghaybi wash-shahaadati al-kabiiru al-mutacaal. Waan dhihoo fi halaalaa hunda beeka. Waan dhihoo fi halaalaa hunda beeka. Ta isinit dhihaattuu fi ta isinirraa fagoo hundaan beeka. Al-kabiiru al-mutacaal. Guddaa ol tahaa ta'e kan tahe Rabbiin jechuudha. Duuba hoo. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. سواء منكم سواء waluma qixa منكم isinirra من أسر القول ka dubbii dhoysee fi ومن جهر به kan mul'isee lallabees tokkuma. Ka dubbii dhoysee fi ka mul'isee isinirra anna bira tokkuma jaa Rabbiin. Waman huwa mustaqfin billeyli, namni halkan dhokatee deemuu fi wasaaribun binnahaar, ka guyyaa mul'atee deemus na bira tokkuma. Wasaaribun zaahirun bidhihaabihi fi sirbihi ay xariiqihi, karaa isaa keessa sirbi tana karaadha. Karaa isaa keessa mul'atee akkana guyyaa deemus anniin beeka. Ka halkan dhadhokatee karaa irraa mammaqee jajallatee biyyaa bahu deemus niin beeka. Ka ibsodaa dhaba biyya keessa deddeemus isiniin beeka. Nam meeqaatamii warri halkan edaa wasana biyyaa qaxxaamuru. Wasana biitti takka qabdu wasana biyya taanii seenuuf. Itoophiyaa irraa Soomaalii faa seenuuf. Itoophiyaa irraa Jabuuti seenuuf. Asiin Keeniyaa seenuuf. Nam meeqa gamma halkan ka dhokachaa deemu. Ka guyyaa mul'achaa deemu hoo tola. Ka akkasii halkan dhodhokachaa deemuu fi ka guyyaa mul'achaa deemu anna bira waluma qixaanumaan arkaa. Ajaa'iba, Rabbiin dalagaa teessan takkanarraan dhokattuuf quba qabaadhaa jechuuf deemaa barga. Lahuu له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له، وما لهم من دونه من وال. Lahuu, ilma namaa kanaaf ni jira. Takkaa'uu lahuu, Rabbiif ni jira, inni Rabbi deebifnuus ni taha. Lahuu ammoo ilma namaa gaari. Lahuu, ilma namaatiif mucaqqibaatun, malaayikoota wal tareeyfatuu jira jechu. Ilma namaa kanaaf malaayikoota wal tareeyfatu goone. Min bayni yadayhi, fuulduree isaatii fi wamin khalfii, booda isaattuu jechu. Hammi tokko gama duraa, hammi tokko gara boodaa, tokko dura, tokko booda. Tokko moggaachi, tokko moggaataan jechu. Mirgaa bitattis duraa boodattis nam afur godheef Rabbiin malaayikoota ilma namaatiif. Lahuu mu'aqibaatun, Rabbiif ni jira yoo inni hoo. Rabbiin mu'aqibaatun, malaayikoota wal tareeffatuu jiraata Rabbiin erge jechuun. Ergaa Rabbii ta'uudhaan ka Rabbiif ni jira jechuudha. Yoo Rabbiif ni jira jenne Rabbi tiisan jechuu miti. Ergaa Rabbii ta'uudhaan Rabbiif jiraate haa. Malaayikoonni ta Rabbiitii mire, uumaa Rabbiiti. Akkas jechuun fassarame oggus. Lahuu mu'aqibaatun, ilma namaa kanaaf malaayikoota wal tareeffatuu jira jettu bareeda. Min bayni yadayhi wa min khalfihi, duraa booda isaattuu ja. Yaxfazuunahu, isa tiisan. Min amrillaahin ay bi amrillaahi, amrii Rabbiitiin isa tiisan, ajaja Rabbiitiin isa tiisan jechu. Tiisaa Rabbiin isaaniin je'eefi tiisan ga. Inna Allaha, Rabbiin, laa yughayyiru, hin jijjiiru, maa biqawmin, tola ummataa tola hin jijjiiru, hattaa yughayyiruu, hamma isaan jijjiiranitti, maa bianfusihim, ibaadaa isaan birat taate, waan isaan birat ta'e hamma jijjiiranitti ibaadaa Rabbi. وإذا kuma isin jallattanii isinirraa ma'imeysa malee yoo isin toltan isinumaaf hin tola jaamma Rabbiin. وإذا أراد الله، ربين oggu fedhe، بقوم، ummataan، سوءا، hamtuu oggu fedhe، فلا مرد له، namni hamtuu sun deebisu hin jiru. وما لهم، خلقii fintaane، من دونه، Rabbii gaditti، من وال، eewalaan hin taaneef tiisaan jechu. وإذا أراد الله بقوم سوءا، yogguu qaddaraata akkasi fedhe hamtuu, bufni afaan si seenuufaa, jawwi maali, koron guddaan afaan si seenuufaa, burunqataan si seenuufaa, makluuqni xixiqqaan kun gurra si yaa'uu, ija si seenuu, ijji dhawamuu yogguu fedhe، فلا مرد له، abbaan fedhe sirraa hin deebisu. Malaayikoonni si tiisan sunoo, malaayikoonni halkanii guyyaa si bira ta'anii sirraa achi eegan. Akka makluuqni afaanii fi gurran nama hin yaane malaayikootaa sirraa achi jechaa. ارجع وراءك janiin. Jawwee akkana deemaa si dhufa. Ati ooluu keessa raftu ka afaan bantee haa jettee. Ka afaanin mitiratee akkana afaan kana goda seetti deemu. ارجع وراءك. Malaayikaan ni deebifti. Deebichiif duduuba jettee sirraa deebifti jee. Sirraa garagale. Wanni gadi hogguma si tuqxe hin deebitu nagarre. Ololeen xixiqqoon tunuu funyaanii fi afaanin nama jaatu kaa silaa manaati mana guuteetuma mana gari. Way ajaa'iba ololeen. Silaa fagoo afaanii funyaanin nu yaatee nu keessaa shakakam jette. Deebi majaa. Deebi malaayikaan nama tichaafti. وإذا أراد الله بقوم سوءا، gaafa hamtuu siin fedhe hoo hasiseentuufi. فلا مرد له. نمن سر ديبسن جرو غافس ملائكه ديسا جار ربي أرنا اتفادي حسين توري سجا الرا رابطن تو ملائكون رب ما اتفادي غاجني سيري بچاتو سيري غافن وفني سينو جرا غافن وي تكنا نونجي غمال كونري يعني إذا الرا ديبسن اجي غمال كونري إذا فدني كغدو سما بيخا يعني ملائكان سر رابط وفني ديما تما دفه دم افاني سيجا akkasitti dhufee seenee bar gurbaa tokko biyyuma teenya tana isaa kana ooyiruu eegu jira. Jimaa kana eeganii mere hattuurra. Masha kumaa bar namni walirra kaa'e. Isaan jimaan eega jee ooyiruu keessa rafu. Sanuu soommana. Aboo dhufeetu mala akka biraa demitti jeeqa. Seene afaan. Afaanii yaa'e gurbaan hirriba guddataa. Kuma ja'a. Otuma afaanii yaa'oo ogunni walakkaa ga'e dammaqe kaakuu achi keessa cufee afaan guute. Waa jee utaale malafa. Oguu lafaa utaalu kunoo jawween itti yaa'u boofne. Alla jee lafaa utaale. Alla rifaatu oguu namni rifatu. Namaan hin beeku ba. Achi ka'ee qaceelee gaagana lula. Akkana kun irraa lula ta'uun karaa manaa. Hirkise dura. Ni hirkise. Dide wanni ba'u. Laal garaa isaa kana garaa boofaa kana gama jalaa waan akka haamtuu qaba jeefirra haamtuu booda eeguu kanatti ati hirkifte haamtuu sun si dirate asin deemu garaan isaa mucucca seetaniimi if dura yoo deemu mucucca if booda hirkifne yoo jaan haamtuun sun si dire jee hin deemu hirkee si dire hin deemu jee amma eeguu hirkisee dadhabe ni cita jee yoo cite yoo sin naccite qasummiin na facaami jeetuma itti dhiisee qajeele kara mana. Jechaa inni maqeettichi dhiyaate inni itti gadhumu dhiyaate. Ogguu abbaate dhaqee uummata arge. Dubbachuu hin danda'u. Inni jee laala laala waan na jiru jee laalanii kana waan ni qaban eegee isaa qaban as deebuu dide. Deebuu dide hin danda'amu. Akkasumatti itti dhiisanii fuudhanii waliin karaa hakamaatiin hori'an. Akkasii hakama gugeessan. Akkana garaa kana guute garaa kana keessa akkana shirja. Karana jira. Karana na deema. Alla karana na deema. Cinqate jee akkasii hakama agarsiise dafaniituma hakamni dawaatti kannanii kanneen liqimse. Kanneen liqimsanaa achumatti irraa gaggabsanii gaggabnaan akkuma summiin isaa maasumaan goone kanneen dawaatti kannanii summii isaa sana achumatti irraa balleessanii akkasumatti achi keessatti irraa ajjeesanii akkasuma guyyaa kaanii fi kaan udaa wajji ba'e. Allahu akbar. Allahu akbar. Akkas nama godha Rabbi. Garaan ba'e. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له ونكز يجبين اسني جابا وقو ربي إنما انفد همتو مخلوني أفان نما سينو وقو فد فلا مرد له نمن سر عدي بسنجر ملائكة سن ديسا جاني وما لهم من دونه من وال ربي قد ولا تكو وتم سان قبدن تيسان قبدن بلجي ربي كان يسن تيسو جرو خد مخلوق الرئيس تيسو خنا bineensarraa afaan keessan funyaan keessan gurra keessan ija teessan babbanaalee teessan tana kana isin tiise kana isin deebitanii shirkiitti gootanii anuma qofa maan gabbarree jaabarana kana kana isin tiisu jiru kana walla mee galata rabbii galcha alhamdulillah silaa nam meeqa ololeenii fi burunqataanii fi horon guddaan jemme afaanii jaa'ee garaa seena afaan na seenuun oolu jettee shakkitee sirrii miga horon guddaa tokko mana galaa mana isaa kana keessa gurbaa horon guddaa lama kana wal jala horii hogguu ni arga guyyaa boodaa horon guddaa tokko dhabame tokko malee horon guddaan guhaan lama isa qote tokko maja hellattuu hogguun arrafu garaana seenuun dhabu afaan na seenuun dhabu maja shakke gurbaan shakke abu an horon guddaan na keessa jira boja an garaa kiyya kana keessa bineensumaan na keessa jira jeef shakke hogguuf shakkee cinqate fayyumaa dhabe qa dubbiin tun fayyaa dhorkite Akama keessa kompiitara kaase maas keessa hin jire jechuun kujaaniin lakkiin keessa jira kompiitarri isaa kun hin arku malee moja anas kompiitarri isaa hin arku an fayyaan qabu moja waatu na nyaata moja ogeessa geessan guyyaa booda akkana jaajanii ay deemaa guyyaa boruu fidaa jeen kalaas galteef dubbii. Haakima hunda geessine, haakimni kompiitarri hin jirtu majaa, inni waatuna nyaata majaa jeen. Boruu fiddanii deemaa jeen, boruun irraa baasa. Haa jedhanii kutanii. Inni boruu suni asitti ijoolleen koran guddaa qabaa fidaa oma jeeni. Koran guddaa tokko qabanii fidan. Haayan xalayaa keessa. Haaya eeggatee. Haaya dawaan si kan haqqisaa wajjin sirraa baha ni haqqiftaa jee. Dawaa isaa haqqisiftutti kanne. Eeggutti kanne qaaq jee kaama. Inni qaaq jee. Eeggu jaan kana bari ijaan nama cufama. Shawwee harkani. Amma inni jedhu san xalayaan suuta fideetuma koran guddaa. Qorii keessa dhaf godhee ogeessi kun. Qorii keessa dhaf godhe. Jee eeggu balala godhe. Kora guddaan qorii keessa jiraa mire. Haa bahe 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 sirraa uma jeen qabu. Bahe bahe sirraa laali kuno. Mee bije. Aboo kana qaayee. Akkas godhe. Ogeessa sun laalmee fatinummaa isaa. Amma kunoo garaa guyyaa kuna wayyaa hin jiru. Amma walii dhine uma jee ola. Teknooloojii jedhanii bar sammuu tana keessa. Saayikiloojiidhaami? Saayikiloojiidhaan wallaani jechuu haafamne ogeessisa. Achi booda dhine jee siksik jee akkuma namaa ta'e heewu jee. Namni waa shakke shakke sanirraa fayyadamaa bara. Saayikoloojii isaati. Akkas وإذا أراد الله بقوم سوءا نما شكنا كانوا سنتي. إذا نسينا أولو rakkoodha. وإذا أراد الله ربي يقفد بقوم أمتا يقفد سوءا همتو هاسسين ويقا. قرن قدام كنا سينو يفده فلا مرد له نمن سر ديبس انجرو. وما لهم مساني فنتان من دونه ربي قدت من وال ولا انجتش تيسا. هو جميع هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. هو ربنا الذي يريكم سيسنغرسيسو البرق هنغاسو خيسنغرسيسو خوفا صداتمت على تاتين وطمعا أمالي خجيلمت على تاتين. خوفا بخكانسي صداتمت وطمعني رومنسي خجيلما على تين. وينشئ ربي إني أرقمسيسا السحابة الثقال دوميسا وألفاتي اللي إني أرقمسيسا. إيه ربي نما دوميسا نبمسيسيتما يقو هاري ومت أرقمسيسا مالي سنما بكتك ولك بيقو يو أسباسان انجرو له. وينشئ جي أي يخلقني وما وكينمو amma gabadheessa irraa kunis waa gabadheessa bara dheengaddaa kan kaayyateen qabu rabbi. Kanaas haari'uma uumee fidela. Wayunshi'u ni uuma rabbiin ni argamsiisa. السحابة الثقال دوميس أولفاتين ni argamsiisa. هو ربنا الذي يريكم البرق إسان قاسو إسان قرسيسو فلقي روبا خيساسا. خوفا رومنسي خوفا جتشون بخكانسي صداتمت والتاتي. وطمع الرحمن نسي روم نسي خجيل ما هالتيني فلا لا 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 قلت سنكا هلا بخكان رفت جي نمني قرقة وتأمري سداتم ترابر روبا سيتي هنگه بوچيني روم نسي دفه روم ندفه جاني نگم الله آي خوفا وطمعني نكسي خوفني بخكان سي سداتم توالتاتين وطمعني روم نسي خجيل ما هالتين هاتي قاعدة رحمة وقاني في طيارة خورته روبا روبو دي مقابيتك خاطر ما روم طيارة خون الكره دوميسة سين دوميسة خو روبا وكوته نقول فاتا غغغغغغ إيش ما خناه هنگاسو أجمع كيف سكران أجمع سبيرا كيف سيدا ديبر أقول فتاي سوري أولي قتاي دامي أولي كيف سبمتي قتاي أقول طيارة دوميسة كيسة ريته هو سمجدا كيف سيدا guyyaa tokko halkan yaadate mashaqaa teenyaaf halkanuma kana kaanee gudirree dhawaati ol kaane samii keessa ol kaanaan calawuma jenne haa duumeessa. Duumeessa seennaan yaa hangaasu yaa mandiisu yaa waan nama rifachiisaati yaa rifaatu ala yaa cinqi oggu takka olcha tajaajila oggu takka gacca hangaasuun numa biraatu qabsiisan. أجمع كيف سيقول كلا كيف كلو فلالك إكنو قومتنا كنا فلالك يتيم هبولا المشكا وقتا قتشا روبا كنا كيسان قبه جي. Duumessa keessa hagguu takka ol cehee gubbatti hin baajee ol fiiga. Ni beektaa yeroo inni ol fiigu. Ol bahuu dadhaba duumessi kun hogguu garii ol kuta ruufa. Hogguu keessaa ol bahuu dadhabe beelattiif gadhiisa ammaas. Ammaas irii gad fiiga ammaas irii gad deemeeti jalaa gad baheeti bakka gartee duumessi hin jirre gad bu'ee deema jee. Hogguu jabu gad deeme inni sodaataa ammaas gaara tuqa. Aboo oluma qaceela. Bar cinqii inni itti deemu guroobaa fetti hin seeninaa guroobaa. Tayyaa. Mashaqaa Rabbi. Huwa alladhii yuriikumul barqa Rabbiin ka hangaasuu isin garsiisuu bar. Hangaasuu ifuma jalatti eeyna ka fillifilliqiisi. Duuma akkanatti waan daawwitii keessa. Suma biraa kana kan si qabsiisan. Huwa alladhii yuriikumul barqa Rabbiin ka hangaasuu isin garsiisu bar quduraa isaati gaa kun eeysaa fida. Eeysaa qabsiisa wanti sun ibidda rooba keessa. Falalalag jetti. Kuduraa isaa ilaal jabeenya isaa dandeettii isaa dandeettii tiyya kanatti hin gartanii jaabar. Heexummaa jawaa darbe waan sun waan namni walitti tolchee waa taate falalalakkuma godha. Sanuma keessa bakakkaanis jirti. Walladhii yuriikumul barqa Rabbiin ka hangaasuu isin garsiisu khoofan sodaacha khoofan sodaa haala ta'een maalreensi bakakkaan sii sodaatamtuu haala taate. Waxamaa roobni sii kajeelamaa haala ta'een. Wayunshi'u ni argamsiisa. As-sahaaba thiqaala duumeysa ulfaa ta'e ni argamsiisa. Wayusabbihu ar-ra'du duumeysi qullaal ulfaate xayyaarri oguu keessa seene gagagagagagagagag godhaa bar. Quwwaa qaba akka nama gartee waa dha'u guf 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 inni godhu ni dhageessa. Ulfina duumeysa kana. Oguu harka keessa kaayan kanuma kanatti banaas fakkaattiimi banuma. Ammoo mizaana qaba, ulfina qaba. Guf, guf, guf. Shak, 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 shak si godha xayyaa. وينشئ السحاب الثقال duumeysa ulfaatee Rabbiin ni argamsiisa. Duumeysa ulfaatee Rabbiin ni argamsiisa. Way uumaa Rabbii tana, uumaa Rabbii tana, way guddina, way guddina. Duumeysuma kan ajaa'iba. Akka xayyaarri guddaan Suudi Arabiyaa irraa karaa Itoophiyaa siin deemu, qarmaachisiin deemu. Duumeessuma kana ka gosa addaa kana garta. Duumeessuma kana ka addaa ramaddii adda addaa gosa adda addaatiin ramadamee kun gurraachi jala godhame kun adiin sadarkaa takka walakkaa tana fixee kaan gurraacha gubbaan hidhe sadarka sadarka hidhaan hidhe laala akkana kaabiin tun dhagaan ramaddiin gurguddoon tun akkana walirra teessi amma ijji si gartu. Xayyaarri bakka kasiif irraa eegaa deema malee ofitti hin seenu ofi seenne dukkana jallimi hin argu if dura inni noogus yoo gaara dhaqees gomuma ta'a malee. Dubbiin jabduudha. Yogguu xayyaara keessa isa dheeyte. Dubbuma Rabbii tana kan lallaaltu namni kitaaba beeku taana amma kan lallaala. Ka jaahilli quban qabuu mire. Warri kitaaba beeku. As-sahaaba istiqaaluma kanaafi waanuma duumeysa dubbatu kana kesafa duumeysi kun ammaas mummura mummura qaba jaabar. Mummura mummuraan sunis akkasuma jirti gariin tutullu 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 ol kaka'e ol kaka'e. Oguu kanaaf jala gaxeeyde tullu tullumaa dachii guutu fakkaatti. Bakki gariin maas akkana wal qixaraare. Bakka gariin ni calalaqa gubbaa tanaan akka waan fiixeensaa bishaanii. Ajaa'ibdeetuman fixu. Allahu akbar. Rabbiin guddate wallahi. هو الذي ويسبح الرعد من ديس ربي كل كل ليس بحمده جاهل قد الله ها namni ol bahee arge namni ol bahee hin arginis gadi ilaalu. Jaahilliin zogguu ol bahee gadi ilaalu duumeessa kaa jeetuma osoo malee. ويسبح الرعد من ديسون ربي كل كل ليس بحمده فاروساتي وجه من ديسون تديدي جتون سبحان الله جرتي سبحان الله ربي سبحان الله وما سيتك ديدي يا كم. ويسبح الرعد من ديسون ربي كل كل ليس إيه ملائكة مكان سارة دي جاموتو ربي كل كل ليس قلقليسون ربي قلقليسون الرعد من تنباتي. ويسبح الرعد من ديس ربي قلقليس بحمده فاروساتي وجه سبحان الله وبحمده ساتي كذي دي جابر. والملائكة ملائكة ون اللي ربي قلقليس من خيفتي صدا سارة. ويرسل الصواعق رب بخكاس ني ارجع سنما خيس فلا لا قد ارجع خبخكا فيصيب بها من يشاء نما فدبوسا دفتيت ما ملقاته خيس ندو وجتيسن tokkuma dhuftee nyaq itti jettee gubdee bira kutti. Kaan nagawuma babaa. Amma kaan gaggabsitee amma qorrifaatuuf gaggaba. Tokko immoo waxaltee gubdee. Garii duuda kana jemme gubdee bollu gootee tuma fayyaa ta'a nagaa ba'a. Shari'a keenya tokko. Shariika keenya tokko hojii karaara qabdee saawiyyaa isaa dhuftee duuba duuba kana mullu qirre. Dhuftee bara. Duuba kana mullu gootee duuba qottee lafoon gootee coraa coraa guddaa jira. Barra qochiiftee mucaa tokko kabire taa'u achuma gargar ceqqooytee jibatti ceeftee haa. Kana duuba arraabdee duuba. Inni nama gaggabe malee bahe fuudhanii gujuma keessa kaa'e. Gujuma irratti dachaase. Wallaahi. Amma nama mul'isan malee. Gujuma keessa si ciibsanii yoo dhiyaatan. Nama bakka kaan dheette gujumatti elfan. Qabbana qabdi jedhan. Gujuma keessa kaa'anii gujumni kun ni oowwaami. Achi qabbana ciisutu irraa baasanii fuudhanii san booda akkuma geessan hogguu wayyaa'ee booda. Akkasii haakimni gaa duyda kana keessa guyyuu waatti dibaa waatti dibaa wallaani mana namni san ni jira. Isidii mata ni jira. Ajaa'iba wallaahi. Barbaaree inni nuti oguu achi booda oguu halkan kaan bakka kaan gaga'u jette. Nama bareessiti bar. ويرسل الصواعق bakka kaan erga Rabbiin فيصيب بها من يشاء nama fedhe buusa. Rabbi nurraa qabu. Waraana isaati bar. Gariinis bakka kana ni barbaanna jee jala deema. Ibidduma gadi nama gube san bakka isiin seente kana haanee baafna jee gariin. Haa dhaqa. Ni bitamti jaan qaali maallaqatti. Ajaa'iba. Eessaa fide sibiila sun? Okkoo haadha nama baasan gariin. Eessaa gad darbe? Dubbii dubbii ajaa'iba. Bakka suni uumee fidee gad darbe sibiila guddaa kana uumamu. Hin dachii ganna qaba. Dachii tana keessaa nama baasan bani aadamil jala deemeetu. Baasa wanta. Ajaa'iba gaa. فيصيب بها بخكات نانتك من يشاء نما فدتقاني وهم يجادلون في الله وهم كفار نمكا يجادلون نمرمني بر دبي لفاخات ولما أما خنا جملة متردة قل وهم يجادلون في الله ور مكا ربي نمرمن تكما ربي تمرم دنديتي ربي فلمن جبين ربي فلمن wanni Rabbi gadi gabbaran ni jirti waynamaa goote waynama gooti yaanii falmanii huyi barisaa. وهو شديد المحال ربين جبا قطاطات مو قطان نساء قبيچسا هيلان سا جبدودا تكاو فيصيب بها من يشاء بخكان ما فربوسا وهم يجادلون في الله حال إنسان مرما قرانين جچو حال إنسان تقوم ربي توحيد خيدم مرمانيني بخكات بوسا يچوز نتا دغيسني akkasumas fassarame. Aya. Gurbaa tokko isuma Rabbiin kun maalirraa? أهو من ذهب أم من فضة أم من نحاس ساجو. Rabbiin isin jettan kuni nuhaasa moo dahaba moo meeta adii moo diimaadha. Sunirraa tolfame isumaa jechu jiru bakakkaan kakakak jechaa dhufte. فنزلت به صاعقة فذهبت بكهف رأسه. Dhuftee dhuma tumaana gubbaarraa kuchiiftee hojii ajjeefte. وهم يجادلون في الله نكذبوت haala isaan Rabbi haala isaan tokkummaa Rabbii keessa falmaniin nama fedhe Rabbiin itti buusaa. Akkasittis fassarame egaa. Takkaahu bakakkaa Rabbiin ni buusaa nama fedheen tuqa inneetuma dhiifu. وهم يجادلون في الله كفارون مكة هم برني مرمني دبي لفاخات في الله توحيد ربي خيث tokkummaa Rabbii keessa falmanuu barisaan jabeenya Rabbii didanii barisaan jabeenya Rabbii kana haga dillaalle jechuudha. وهو شديد المحال ربنا امو جبا قطاطاتي جبا قبيچاتي هيلان ساتي جبدودا له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. أكن له ربي بجر دعوة لك إبادان دقا قبر دقا رب ما فته له دعوة لك قبر دقا ربي في إبادان حقا رب ما فتات حقا قبر رب ما مخلوقين ما يقبر مه باطلين شيون زبان رور كبدي درمتا قويا ركو جگديو جاني نما إني باطلين لا. دعوان حقا يا مچي حقا قبر حقا خربيتي. Yaa Rabbii guddaa nu dhoorki badii, dirmataa guyyaa rakkoo achi gadi yoo Rabbiin jaan tana Rabbii tana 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 haqaa tana la. Lahu da'watul haqqi, kadhaan dhugaa Rabbumaaf taate, gabbarri dhugaa Rabbumaaf tahe. Walladhiina yad'uuna, warri khalqiin yaammatu, min duunihi, Rabbii gaditti. Laa yastajiibuuna lahum jechuun isaaniif hin awwaatan. Khalqii yaammatan ka yaammate kanaaf hin awwaatan. Bishay'in waa takkaan hin awwaataniifi. Illaa kabaasixi kaffayhi, akka nama sanacha isaa lameen bal'isuu malee, ilal maa'i, gara bishaaniitti, liyabluga faahu, akka afaan isaa gahuuf jecha. Wamaa huwa bibaalighihi, gara afaan isaa immoo bishaan kun waan gahan jee. Nama harka isaa bishaanin laatu. Bishaan koottu siin dhuga hajii akkana jiru. Bishaan wayi afaan isaa dhufaare. Namni Rabbii gadi makluuqa yaammatuus akkuma akkasiiti. Faayidaa takka hin isaan fidu jechuudha. Wamaa huwa bibaalighi, bishaan sun afaan isaatti ga'ee hin taane. Wamaa du'aa'ul kaafiriina, kadhaan kaafirtootaa hin taane, illaa fi dalaal, khasaaraa keessan malee hin taane. Kadhaan kaafirtoonni sanama kadhatan sun, taabota kadhatan sun, Abaadirii Abdalqaadir kadhatanii makhluuqa yaammatan sun ta bakka hin geenye malee hin taane. Wamaa du'aa'ul kaafiriina illaa fi dalaal, ta bakka hin geenye malee hin taane. Walillaahi jiimee. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. ولله ربي في يسجد سجود من في السماوات والأرض، namoonni dachii samii keessaa hundi Rabbiif sujuudanii bar. Xaw'an wa karhan, tolaa dirqittuu jechu, muumintoonni tolaanii, kaafirri dirqiini. Wadilaaluhum, gaaddisoowwan isaaniillee Rabbiif sujuudan. Bilguduwwi walaasaali, ganamaa fi galgalalleehi. Wadilaaluhum, gaaddisni isaanii Rabbiif sujuuda. Bilguduwwi walaasaal, galgalaa fi ganama gaaddifni isaanii Rabbiif sujuuda. Gaaddidduudhaan amma kaafirrini sujuuduma jira. Immaa bilisaanil haal wa immaa bilisaanil maqaal ka jennu sanii, lisaanul haaliin kaafirtoonni illee Rabbii sujuudu jira. Gaaddidduudhaan, gaaddidduu isaaniitiin Rabbii sujuudu jira. Duuba hoo? قل من رب السماوات والأرض قل الله قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. Akkana, qul ji yaa Muhammadow, man rabbu samaawaati wal ardi, eenyu Rabbiin dachii samii tana uume? Qulillaahu, Rabbuma jiin deebisa, ka biraan jiru atummaa nutti kanni. Qul afattakhaltum min duunihi awliyaa'a, duuba Rabbii dachii samii uume kanaa gadi gabbaramaa godhattanii isin jiin, ka dachii samii uume kana dhiiftani? Laa yamlikuuna lianfusihim naf'an walaa darraa, miidhaa takkaa fi faayidaa takka illee ka isaanii harkaa hin qabne. Qul ji yaa Muhammadow, hal yastawii, mee wal qixxaawa, al'acmaa walbasiiru, al'acmaa ballaanii fi walbasiiru ka ija qabu mee tokko hojiin tokkoomi? Am hal tastawi dhulumaatu wannuuru, iftinaa dukkanti hoo tokko tokkoomi? Akkasi toohidaa shirkiin takkaami? Mu'minaa fi kaafirrilleen tokkoomi? Am jacaluu lillaahi shurakaa'a, isa Rabbiif gabbaramaa godhani? Khalaquu, ka uuman, ka khalqihi, uuma akka isaa ka uuman. Fatashaabaha alkhalqu alayhim, ka uumaan irra wal fakkaattee jiraasa hin jiru jechu. Isa warra Rabbii gaditti dhooqaa fi tulluu takka uumee waa uumee uumaan Rabbiitii fi ta isaaniirra wal fakkaattee jira. Kanaa gadi waan bir gabbara, waan waa takka hin uumin ka gabbara. Qulillaahu khaaliqu kulli shay, waa hunda ka uume Rabbuma jiin. Wahuwa alwaaxidu alqahhaar, wahuwa Rabbiin alwaaxidu, isa tokko tahe, tokkuma zaataa sifaa dalagaanis. Alqahhaaru, giddee bulchaa kan tahe, khalqii isaa muraada isaa irratti giddee ka bulchu kan tahe barje'iini. Anzala. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال. أنزل من السماء سمير ماء الروب بوس ربين فسالت أودية اللقيات دوبا بقدر حالكم سيتينيات قدانس قدتي تكانس تكين ساتين فاحتمل السيل قلاني بانتت دوبا زبد الرابيا هو مجعل فول أماته هو مجعل قبارة الفول أمسان قلاني بانتت جي ومما أكسي قلاني سنما قلانة توحيداتي أكا توحيداتي هو مجعل قلانة قبارة ياوسن أمو أكا شركيتي جي شركين أكما هو مجعل فايدان قبض جي توحيد نمو أكا بشان سنبو آدي چيقا بطبو آي سني قبا جي ما مقصد أنزل من السماء ماء سمي روب بوسه فسالت أودية اللقيات بقدر حالكم سيتيات فاحتمل السيل قلان بادة زبد الرابعة ومجول فرماته ومما يوقدون عليه في النار ومما يوقدون ومما يوقدون عليه واني بالدرش دم الرئيس نبه جوان بالدرشد الراهيس نبه ومما يوقدون عليه وان مني بالدرشد الراهيس نبه في النار بالدخيسة خي بالدرشد الرا نبه ابتغاء حلية فاي برباد أفجج أو متاع مشاوه الراتول شوف جج وان مني بالدرشد خن الراهيس نبه سبيل بر سبيل أمني وكوافتات غاي بالدرشد meeshaa tolchuuf mancaaqottoo irraa tolchuuf ibidda shidan kanarraa hiis ni baha zabadun mithluhu hoomacha ka bishaan irraa bahuu sun irraa baha hoomacha sibiilaa udaan sibiilaa kajaaf ka yogguu dhawan irraa faffaca'u san softee quncee xiqqashoo san hoomacha bishaanii jedhaniin akkuma bishaan irraa hoomachi bahutti sibiila meeshaa irraa tolfachuuf ibidda shidan kanarraa hiis hoomachi baha jee rabbiin. Faayidaan qabu laala amma sibiilli hammi hafu faayidaa qaba. Hammi oguu dhawan irraa faca'e hoomachisaa san faayidaan qabu laala. Akkasitti toohinni ka sibiilaati. Shirkiin akka udaan sibiilaa suni jechuudha faayidaan qabu. Naal namaa godhu. Kadhalika akkuma dubbii kanaahuu dubbatetti yadribu Allahu al-amthaala. ما مقصبران لربين سني دبت جتش توحيدا في شركي. للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. للذين استجابوا لربهم ور رب جل أواتهم الحسنى جنة أجرة رب نوها والذين لم يستجيبوا له ور رب في نوات لو أن لهم أدو إسانيفته ما في الأرض جميعا وندجر هندي ودو إسافته ومثله معه أما استكما سدو وجركتني لافتدوا به سلايفين فرن الرانك بلم نمليجج. للذين استجابوا لربهم الحسنى ور رب جل أواته في جنة أجرا ور رب جل نواتنا أمو لو أن لهم ودو إسانيفته وندجر خيسا هندنو ومثله معه أما استكل ودو تداني في لافتدوا به سلايفين فرني لا جلوتني الرماين كبلم نمليجج أكا الدنيا صدقاء لا جلوتن كنامي سلاني خنن أمور كبلم مليجج. أولئك أمة سلهم إسانيف جرى سوء الحساب هما قرنا تجرافي ومأواهم جهنم قل ما قسمت ساني جهنمي وبئس المهاد فراش ساني توب وهماته. أفا الله سبحانه وتعالى أعلم وعلمه أكمل وأتم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما مقصدنا قرأت في شيء فرد. ورا قرآن رب نها قد آمين. ورا قرآن الدلق نها قد آمين. ليوسا دبا مها قد آمين. خير أركم نها قد آمين. درساكم علمي سنا قد آمين. ميرك رب جل قبدا آمين. ورا قمت علمي آمين. ورا سمونكم بترا آمين. أبوبان كتابا آمين. آبان دبا آمين. أنقران قدبا آمين. ربي سنا قد آمين. يا ربي آمين آمين. ليوسا بيتينيا آمين. دبا مها قد آمين. أبا مها قد آمين. يا ربي آمين آمين. اسن اتهانك آمين. Bakkaan isin haa ga'u. Darasaa bakka geessu. Ta aflaatu. Ta qaraatu. Ta qaraasiftu. Ta bartu. Ta barsiiftu. Rabbi isin haa godhu. Yaa Rabbi aamiin. Warra du'aa'ii nu dhaammateefillee Rabbi haa godhu. Obboleeyyan dhalaa lama Rabbi haa milkeessu. Takka asii takka Ameerikaadha. Rabbi haa tolu. Ta asii tunilleen darasa gargaaru jirti. Darasaaf mana kanniti. Rabbi isii haa milkeessu. Waraqaa takka du'aa'ii godhaa itti waraqaa bahuu didde san Rabbi haa baasu. Waraqaa bahuu didde Rabbi haa baasu. Haadha firoomsaati laaftuman Rabbi haa baasu. Waraqaa isii laaftun Rabbi haa baasu. Waan isin jaalattu wali haa baasu. Waan isin jibbitu hunda duraa Rabbi haa baasu. Barakaa gurguddoo Rabbi haa kennu. Rizqii babal'oo Rabbi haa kennu. Darasoota gargaartee Rabbi isii haa gargaaru. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi milkeessi. Yaa Rabbi muraada isii guutu. Aamiin. Aamiin. Akkasuma obboleettii takka ta Ameerikaa ilmaan inni kadhaa itti isinillee gaabbasuuf deemti insha Allah. Rabbi haa milkeessu. Isin gaabbastee isin nyaachisuu ta'e isin harka ol qabaaf mee. Ilmaan Rabbi bira haa guutu. Aamiin jaaf. Ilmoo bira haa guutu. Ilmaan gaggaarii Rabbi haa kennu. Yoo haakimni ilmoon harkattu jeen Rabbi wajjiini. Rabbiin ni harkattaa Rabbi haa jiru. Ilmaan harkattaa Rabbi haa jiru. Yaa Rabbi aamiin. Ilma edanu garaabu. Haamata lafa bu. Yaa Rabbi kanni. Kadhaltee dhungattu. Kadhaltee ergattu. Yaa Rabbi kanni. Tokko lamaa mi hedduu kanni. Amma isin feetu Rabbi haa kannu. Yaa Rabbi aamiin. Ilmoon faaya jiruuti. Hafana ja'ani. Ilmoon tolte jannata. Yaa Rabbi ilma faayidaa. Ilmoo toltu. Ilmoo qajeeltuu. Yaa Rabbi kanni. Yaa Rabbi milkeessi. Yaa Rabbi milkeessi. Haajamaa hunda haajaa haa ba'a. Rakkataa hunda rakkoo haa ba'a. Aamiin aamiin. Aamiin aamiin. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun. Wasalaamun alal mursaliin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin.